haalli Oromoon keessa jirtu maal fakkaata ka halaalaa si baree ka si jalaa maaltu hurreetti maree warra keenya dura oduun karaa haasawa kiyyattiin seenne warri Minnesota guyyaa irraa gaani beeytanii OMN naannawa kanatti deeggarsa Oromoo gaafachaa jira khottaati miidiyaa keessan cinaa dhaabbadha Oromoo wanni takka kadiinni caalee yoo jiraate miidiyaa qofaan diinni Oromoo caale maaliif nuti miidiyaa hedduun qabnu wanni sagalee nuu ta'u hin jiru waggaa hedduu nama ulfaata arra silaa sabni kun miidiyaa 100 ol qabaachuu ture 100 olii san cufa isaa waan dandeenyu cinaa dhaabbanni akka uummata Oromootiif biyya Oromiyaatiif sagalee ta'u garuu miidiyaa dhabuun keenyaan gamta akka kanu miidhe ni agarraa jechuudha amma OMN irratti karaa warra lafa Oromoo saamaa jiru kanaan OMN irra duula guddaa banamee jira jechuudha miidiyaalee warra kililii shanii kanaan gatii OMN waa'ee sarbamiinsaa fi saamiinsa lafa Oromoo dubbate qofaaf laala deema haga hoggana ONLF itti nafnee haga miidiyaalee isaanii cufarratti OMN irra duulli banamee jira jechuudha miidiyaan silaa kanuma hoggaa fedhan hoggaa muusina qaban qofa geeraranii fedhii dhuunfaa gaafarra arkatan duydatti galaniin turre jechuudha miidiyaan sagalee ummataati kajaamu biyyoota nama bulchuu biyyoota mootummoota qabu keessa miidiyaan shoora guddaa taphata an hoggaa garii dhuguma rabbii nuutu mi'aa miidiyaan beeyne moo miidiyaatu mi'aa keenyan beeyneen ja'an yeroo hedduu soo kanaaf waan dandeenyuun miidiyaalee Oromoo biraa dhaabbannu ajajjabeessinu karaa haasawa kiyyatti on dabre dhihootana waa'ee daangaa odoon ta'in saamamiinsa lafa Oromiyaatu baasee deemaa jira jechuudha saamamiinsi lafa Oromiyaa kun mootummoota ollaati hojii wal qabateeti ka deemaa jiru yeruma tokko dubbannee usuun nurra hin jiraatu Oromootu lafa maleessa ta'uuf deema dargaggeessa Oromootii fi dhufaa Oromootiitu biyya maleessa ta'uu deema jechuudha wanni madirree dhawaa keessa ta'uu jiru kun waan laafaadhaa miti yeroo hunda Oromoo silent godhee balleessa diinni gaafa atiniin dubbadheettee bira fidee sulura facaasaa jechuudha yeroo hunda miira dhufe keessa seenuun nurra hin jiraatu waan qabne tokko constantly itti deemuutu nurra jiraata sarbamiinsinii fi dirree dhawaa kileem godhuun kun jabuuti hojii wal qabatee jira jechuudha kana warri keessa beeytanii fi warri waan kana irra hojjechaa jiran shirri guddaan dirree dhawaa keessaa deemaa jira jechuudha shirri daangaan qabne soo kanaaf ummanni Oromoodha yoo dhugatti lafa jaalanne yoo dhugatti abboottiin teenya lafaaf lubbuu kannaa bahan yoo dhugatti ummanni keenya lafa teenyaa fi eenyummaa keenya foreegamnechaa bahan lafa Oromoodha akka ijaallaanuun namarra jiraata maaliif diinni dirree dhawaa lafa ija dhiiba maaliif arra dirreen dhawaa teenyaa qaban gadhiisaan kun eessarraa dhufe because laafina leadership irraa dhufe jechuudha leadership laafaan tokko ifillee tuffachiiseeti nama saballee tuffachiisaa jechuudha warri gartee hoggaa garii hoggaa bulchitoonni dubbatan bulchitoota keenyan tuqinaa ittiin dubbatina jabaa fi abbaa jabeeffataa maal jettan dhuga jabaa abbaa jabeeffata garuu laafaa keessan jabeessuutu isinirra jira jechuudha namni akka abaluun kiyyamaa tuqamaa warri jettan warra tuqamuun feene san kiloozit keessa naqadhaa deeraa naqaatii itti cufaati bantu harka deemadhaan public servantiin tokko namni ummata tajaajilu yoo waan hojjetu san sirnaan hin hojjanne ni qeeqama addunyaa fedhe keessatti jechuudha kan bulchitoonni dirree dhawaa bulchin jiran kun warri wal keessa qubannuun warri isaa kun double agentiidha fakkeenya tokkoon isinii kanna namni tokko wal keessa dhalata biyya san waliin bulchuun ni jira namni nama dhoorkuun jiru daangaan hin jiru jechuudha haga guddina biyya saniitii fi nagee biyya keessa jirtu eeydisanitti jechuudha warri ollaa keenyaa ka mootummaa naannoo dirree dhawaa keessa qooda fudhatanii jiran kun double agentiidha tokko Oromoo minority irra godhuudhaaf ganamaa galgala hojjetan lama dirree dhawaa referendamaan fuunee jabuutitti idaanee jechuu ganamaa galgala hojjetan
jajjaba oromoo ija qabuchi keessa eliminate godhuu irratti oromoo xiqqeessuu sablisuu irratti hojjetanii jechuudha. Silaa namni tokko hoggaa magaalaa tokko biyya takka bakka bu'ee kakatee nin bulcha jiru dambii fi seera biyya saniitiin bulchaa jechuudha. Garuu dabil ajantoonni dirree dhawaa keessa jiran jala muraa laala. Amma filmaata ganna afuritti maal tokko kaduraa seera addunyaa keessa hin jiru. Filmaata tokko dorgomtee filamtee yoo moote bulchitaa jechuudha. Ganna afurati bulchi ganna afurati bulchi. This is childish. Kun dalagaa durriyyummaati. Dalagaa wambadeetu kun. Okay? Amma maaltu ta'uudhaaf dhufan? Istaatiksii amma dura bahe laala. Bara 1989 keessa lakkoofsi Oromoo dirree dhawaa meeqa ture? Warri isaa meeqa turan? Maaltu Oromoo gabbuuse? Maaltu lakkoofsaanii ide? Shira siyaasaa Oromoo irratti hojjetamu jira jechuudha. Shira siyaasaa. Shirri kun maallaqaan hojjechaa jira. Tokko maallaqni guddaan karaa Jabuutiitti irraa seeneeti. Kan hojjetamaa jiru jechuudha. Amma taraatan yoo ammas amata afur abaluu bulcha jan abaluun bulchuu deemu san already dalagaa isaa jalqabee jira jechuudha. Akkamitti lakkoofsa Oromoo kan akka gabbuusuu qabu akkamitti Oromoo andar if jibbisiisee yookaan biyya gadhiisee bee yookaan magaalaa san dhiisee bee yookaan maal godhee bee jara keenya akka bosaasoo fi bakka adda addaatti irraa nama guuranii dirree dhawaa qubachiisanii aayidii kannaa fi turanni beektu hangam takkaatu beeka. Hangam takkaa beeka. Baadiyyaa Ogaadeen tana keessa nama guuranii fidanii naannoo kan akka qubachiisaa turanii beeytanii lakkoofsa heddummeeffanna dirree dhawaa kileem goone jechuudhaaf. Ona isaa gaara gurraacha kana cufa keessa nama guuranii fidanii kachi qubachiisaa turanii beeytanii hin beekamu jechuudha. Nuti maal beeyna? Wajji dhalanne, wajji guddanne, harma haadha teenyaa hodhe, harma haadha isaatiin hodhe kana beeynaa jechuudha nuti. Kun garuu uummata Oromoo gatii kafalchiisaa jira jechuudha. Hogganni doofaan, hogganni ijjisaa halaala waan agarre, if cinaa lameen waan agarre yeroo hunda saba gatii kafalchiisa. Okay? Bire maali? Ambaasiin biyya takka ambaasaaddarri biyya tokko si hojii dhufee footoo ka'uudhaaf ati nama dhugaatii jechuudha miti. Okay? Inumaa ambaasaadara san Ameerikaa achi dhaqee akka nama biyya isaanii jiraatu as American citizen du'aatii intala teenya tagaraa qabdu lakku namni isii ajjeese achi keessa jiru seeraan hin gaafatamin akka nu gaafatan gaafannaa jechuudha. Because Oromo life is matter. Lubbuun Oromoo gatiidha qabdi jechuudha. Okay? Biyya Oromoo keessatti ajjeesanii durriyyeen isaa waan feetoo jettee galgala diri'aa fi fooxaa fi gogaraa uffisanii daangaa dabarsiisanii jechuudha. Bulchiinsa kanaa kana ittiin dubbatina jabaa keenya abbaa jabeeffata malee nuti Oromoon jabaa keenyas jabeeffachuu ni beeyna. Laafaa keenyas itti himuu ni beeyna jechuudha akkasittaa walii himnu. Kanaaf dubbiin dirree dhawaa cal jechuun irra hin jiraatu. Warri amma Arbaa Mincitti muciyyoo ama 12 du'ee du'a namaa nagaddisiisa. Namni qulqulluun du'uun qabutti hin amana. That's what it is. Lubbuun nama gatiidha qabdi. Lubbuun qulqulluun du'uun qabdu. Muciyyoo ama 12 Arbaa Mincitti du'e. Okay. Aktivistoonni keenya warri gartee gohaa fi dhiiga namaati yeroo hunda siyaasaa dalaydan. Gaafa dheengadda Saaniyaa Ziyaad dirree dhawaatti lakkuu garaa qabdu ajjeefamte. Maaliif akkanatti mararaminaaf? Maaliif akkanatti hin dubbatinaaf? Moo hiriiraatuun jirre naggada siyaasaa keessaan harkanneessan. Laala waan isin dalaydan kanneen politishaanota Oromooti jechuudha. Oromoof dubbannaa jedhan jechuudha. Foonsaa odoo cicciramaa jiru hin dubbatu. Okay? Alaboon odoo mana isaan qulqulleessin ganda namaa qulqulleessu jechuudha. Kanaaf dura intala lakkuu garaa qabdu. Lakkuu ijoolleen san boru daktara ta'uu danda'u, looyer ta'uu danda'u, bulchaa biyya tokkoo ta'uu danda'u, meerii waan fedhan ta'uu danda'u. Maybe international world organization if UN fa'aa keessa dalaguu danda'u. You never know. Ilmi namaa bara amma addunyaan guddate kan ijoolleen barattee sadarkaa adda addaa geesse. Lubbuu lama sasila akkas ta'uu dandeessuutu shiftoonni naannawa isaa qawweedhaan dhawanii ajjeesanii jechuudha dirree dhawaa keessatti. Hin dubbanne warri amma Arbaa Mincitti muciyyoo ama 12 du'e jan lubbuun Oromoo san lubbuudhaa miti. Shame on you guys. Hedduu nama qaanfachiiftu jechuudha isin. Hedduu nama qaanfachiiftu. Kanaaf wanni dirree dhawaa ijaan laaluutu namarra jiraata. Qaceellootti itti laala. Ummanni Oromoo naannawa san keessa maali jira? Kalamada ummanni Oromoo kan gaafachuu qabu ijoolleen teenya ta'amma duratti dirree dhawaa keessaa qabanii abbaa fi ilma fa'aa ganna 25 ganna 30 itti faradan badii tokkoon goone jechuudha. Kahidha eenyu shiftoota amma
dirreedhaa itti aanaa kantiibaa itti gaafatamaa bilisiginna abbaa seeraa kolkolee Oromoo keessa galtee tanaatu ijoollee tana murtii sanitti kanneen jechuudha. Namni lama yoo waa godhe dargaggoonni karaa warra Amaaraatis warra Isaatis warri Oromootis yoo waa godhan sadeenuu silaa fair imbalance haqa walqixa argachuutu irra ture jechuudha. Murtii hidhaa taanaanis murtii du'aa taanaanis murtii bahiinsaa taanaanis namu waan balleesseef walqixa waan argachuu qaba. Kadhawame Oromoodha. Hidhame Oromoodha. Kadhame immoo jarri lameen bilisa keenya hidhaadatti booda'anii jechuudha. Okay? Are you calling me jabaa keessan jabeessaa kana? Tokko ta duraan police commissioning dirreedhaa is corrupted. Very corrupted. Police commissioning dirreedhaa nama gubboodhaan haga funyaanii qaamni Ogaadeniif qaamni isaatu maallaqatti gannaqu jiru jechuudha. You guys are corrupted. Biititu yoo waan feete ta'e dhimma isaaniiti miti jechuudha. Warri arra dirreen dhawaa teenya jiru gatii zeeyila'atti seera keessan hin godhattan jiruuf jeeqomsa isaan uumu jiranii agartanii meeshaan ganamaa galgala karaa Jabuutiiti. Ruuza keessa naqanii daqiiqa keessa naqanii daangaa dabarsanii biyya keessa naqaa jirutun eenyu kamiidhuu teessu laalanii harkuun namarra jiraataa jechuudha. Okay. Ati harkuma dhooyta. Ati numa ragadda. Garuu diinni qabrii gaffageessee siiqotu jira jechuudha Oromoo. So it is time to wake up. Time to wake up. Okay. Namichi isaanii he is a politician. Nama politikaati dhengadda Kenya irraa dubbachaa ture jechuudha. Way gaafa sila mootummaa taanummaa taruu hin dandeenye beekta. Arreefki hoggaa dhidhiitatee wayiin si godha jiru nama ajaa'ibsiisa. Namni kun Kenya irraa dubbate. Lafa teenya tamma qabachuu jirru tana yoo mootummaan kun nu dura dhaba lafti isaanii eessa? Ona Jaarsoo, Ona Noolee, Oromiyaa bahatanii jechuudha. Yoo nu dura dhaabbate ilaa Finfinnee dhayinaaf jee. Jabuutii ida'annee Kenya mo Soomaalii Kenya jirtu ida'annee guutummaan Soomaalii nuti miliyoon 60 je. Miliyoon 60 kun Booranarraa ilma fudhatanii Gujiirraa Garbaarraa dirreedhaa akka jirtutti isaan godhanii jechuudha. You guys, you never been even 20 million. 20 million miti isin. Miliyoona 20 taatan jechuudha. Gaafni miliyoon 12 turtan dhihuma ture. Jabuutiin it is less than 1 million. Isaa dhuftanii miliyoon 60 minuti ilaa Finfinnee dhayneeti isinirra garagalleettanii dhaadattan. Namni mootummaa criticize godhuuf mirga qaba. Garuu ummata Oromoo akka ummataatti gurmaawanii irra duuluun yakkaa jechuudha. Because ummanni kun waan isaan godhen qabu. Isaan dhiheesse malee. Gaafa isaan wal diiganii, wal firfirsanii, dhaabbataan wal qalanii, gaaza waliin naqanii, wal gubaa bahansanii, ummanni Oromoo hulaa banee fi hoottaa'ii jeen. Because lafti itti baqatan san lafa Gondarii miti, lafa Tigraayii miti, lafa Gaambeellaa Benishangulii miti, lafa Oromoo baqatanii jechuudha. Ummata kanaatu arra deebi'ee nu duuba waraanaa jira jechuudha. So Oromoon they must think twice. Hogganoonni keenya hin dubbatan. Hogganoonni keenya keessaafuu warri biyya alaati miidiyaa Amaaraa irra deemtee qabaa ganna dhiisaa jettuun politika isaaniitii turraatu qaba. Tanaaf waan Oromoon dhumaati Oromoon dubbatan saamamiinsa lafa Oromoon dubbatan. Maaliif namicha dheengadda miidiyaa Amaaraati irratti waa'ee dirreedhaa dubbatee waa'ee Oromoo dubbatu saniitu koree hojii gaggeessitu walii keessa jiranii jechuudha. Dr. Ibrahim wajjin. So yoo waan Oromoo dubbatan Dr. Ismail isaatu itti aara Dr. Ismailiitu itti aara soon dubbatanii jechuudha. Gaafa faannoon gabbaatee ummata keenya ciccirtee ajjeeftu hin dubbatan. Maaliif lidatu ayyaaleetu itti aaraa jechuudha. Okay? Kana keessa jirraa jechuudha. Tokko ka Oromoo akka tuffatamtu godhe hayyoota isiiti. Lama daka Oromoo akka tuffatamtu godhe bulchiinsa darree dandeettii hin qabne ka Oromiyaa bahaatiin bulchaa jiru kana. Ka odoo daangaansaa cicciramaa jiru Affaar dhaqee haada naamuraa jechuudha. Wala tinfaci wala tishfaci yaa habibti. Okay. Kanaa jechuudha. Amma warri Ogaaden haga faafam. Ejertu goorootirraa kiiloomeetirii meeqarra mana jaarrachaa jiran. Gaaruma bal'aa kana bakka banaa yoo argatan qorqoroo dhaabaa jiranii jechuudha. Eessaa fidanii itti naquudhaaf Magdishoorraa. Biyya amma warra amma Affaar ariite kana cufa fidanii maal godhan lafa Oromoo tan. You know one thing?
Oromoon gaafa ka'e akka ittiif kabachiisu ni beeka. Garuu akka Oromoon ka'een falmanne warra naatu sii falmu jiraa jee Oromoo kijibuutu jiraa jechuudha. This is what it is. Mootummaan Abiy Ahmed Oromoo fixaa jira, fixaa jira. Lafa Oromoo gurgurachaa jira, dhibba gurgurachaa jira. Lafa tan Gaza Ogaden keessa beejani ma Soomaliin haga Ogaden jechuudha. Soomaalii miti Ogaden. Haga Gazni kun asii jirutti bakka feene qabachuu ni dandeenya nutti hin dubbatu jechaa jiranii miti. Warri Isaa haga Jabuuti irraa bahar barbaadutti dirree dhaawatu yoo kileem goone hin dubbatu jechaa jiran. Okay. Namichi kun Oromoo fixaa jira, lafa Oromiyaatis gurgurachaa jira.